Lakkisi lubbuu lubbuu na lakkisi. Gattaa'e. Lubbuu na lakkisi jira. Gattaa'e. Akka cabsarra jedhee garaa kana cabsi godha. Qomaa Akkati jaati. Akkati jaati. Na lakkisi. Akkam na godhuu feete. Na lakkisi. Na lakkisi. Akkam na godhuu feete. Dhala akka teetitti akkam na godhuu feete. Akkam na godhuu feete. Gattaa'e. Gattaa'e naamusa feete. Naamusa feete. Taayichi faayidaatu siif gaa. Taayichi maali? Ma. Maali taayichi? Taayi. Taayi. Hattuu haadha nama. Humna hojjettoota daawwattoota kiyya. Ma akkana godhatta? Maali? Ma akkana godhatta? Maali? Eessa deemuudhaaf maaliin isa fayyisu cadheedha? Maaliin isa fayyistaan maaliif isaan akka inni keessa jiru ni argita. Faayoon akka isa gootee dhiiga isaa irraa bujjirtu ni gara. Assaaggaasaa tiree bagaa irraa abdee maal na dakale? Bilaash bagaa irraa abdiree siif feesal. Deeggarta Abdallaa baasnaan arra tana wanta godhattee ceqeetaa hin fayyiftu kam? Leeshiin hin fayyisne haa miskiina rabbi bilaashi sababa kiyyaa dararamu jira. Miskiina rabbiiti miskiinni rabbiin jiru fayyisi gaa kunoo nama rabbi si godhe asii gabbayi fayyisi yoo nama taate ni. Asii gabbayin maali haa ilmoon irraa fuutee mana san keessa ilmoon shaarmaluu didee naafi diree feesal narraan ajjeesin ilmoodha. Aqat godhuu harma luusifteenu. Wayi maali gaakki kun? Harma luusifteenu. Kan irraa godha akka marmar san luusiftu amana san keessa bultee dana gulaatti cufeen biraa ta'a. Ati as keessa qabban tana keessa girqir jettee as teessa balaa. Qabbana keessa girgir jettaa miti bareedaa asirraan bule antatiyyaa rakkoon qabduuti. Yuusufuma sanin lubbuu isaa baraare jee gisee Bara Yusuf Yusuf ati maal? Ati maal baxala wayi baxala baxala si if si if goggootaa. Maaliin ta'eeree maaliin balleesse? Wallaahi. Silaati akkamitti irree isa fayyisuu deemta kana? Akkamittiin isa Faayoo harkaa fayyisuu? akkamiin fuudhuu deemta? Ani akkanumatti hin dhaqee gaa haafuma isa geessaree fuudhee. Haakuma isa keessaa faayoo harkaa akkamiin baasta? Akkami baastaan akkami haa miskiina rabbi sababa kiyya dila kana hunda dhiigni amma duraas irraa yaa'u ture ammallee dhiiga isaa lafa nayite akkasi dhiiga irraa jiru. Haa irraa duuta sanii nan dakalu ani siir sirraa hin dalagaatiti. Ammaan tanaati faayoo harkaa akkamiin baasuu deemta? Mee maaliin deematta? Nagarsiisi Maaliin deemachaa ture reen kophaati yan deemu jira. Kophaadhee deemta maaliin deematta? Haa siyaasa keessa dura finnee miti. Bahaa kan deemta deeggaddaa bahaa kan uummata ija wanta gootee akkasitti Abdallaa harkaa fuute. Anaan maatiin Dhageetiin deemu jira jira. malee maaliin hin deemu jira. Wayi. Intalli bahaa kan uummata gaggabsine guyyaa dhiyootu. Waan takka Maali kun? Maali kun? bishaan kana dhugutti hin jira. Bishaan maaliiti? Bishaan dhugani. Dheebuu jechaan bishaan karaa deemu. Os karatti bishaan dhuganii waan itti qaraate itti qaraatee deemtaani. Waan takka ittiin qaraate kan dhugani bishaanii. Waan nama jaamsutti qaraate yoo feete. Akkamitti waan nama jaamsu qara? Inni shawwaddaala kanaanati. Inni shawwadda bishaan xaliila dhugduu inuu asi qanna qabtee deemtaa. Egaa dukkaana inni edda bitadhee karaa osoo deemu jiru ilmoo Karaa si harkatti hin garre eessaa na fidde? harkaa dheebatti jeetiin deemu Eessaa jira. fidde si harkatti hin garre? Eessaan fidee as kaayyadheet mana as taa'u jiraani. Waan takka hin deemu manaan jette ree. Maali ni Bishaan kana malee waan takka hin deemu waan jee gisi sasii saddaqa. Na harkatti hin garree harkaa hin qaba gizeen naamee narraa fuutu sanuyi. Si harkatti hin garree. Wayi maal taatan qoyi Ol ka'i mee ol ka'i. maallaqni Ol ka'i si ilaalaa waan deemtu kun ammas jala hoddaas jala bu'i ol ka'i. Ol ka'i ol ka'i ol ka'i mee ol ka'i maaliin deemu? Maaliin hin deemu jira mee? Maaliin hin deemu jira mee? Maaliin hin deemu maaliin qaba mee? Dhaabbadhu. Ol jee mee ol jee. Ayyee kun mana fattish. Ol jee. Maaliin qaba? Ol jee. Wayi gasoo kattaa filatee. Wayi maaliin suuqadhee jira mee na laali mee? Na laali mee? Chibee itti gargalee Wayi keessa buufta. Wayi. Ni maraatte isa? Maafi maraadha. Cufadhu yoo feete illee cufatiin kanaa siisee waan shaqaala keessee isa. Dila kana lafa namni diduma kana nama shakkaa waan takkaan deemachuutti hin jiru ani. Wayi isin mee gisee hunda na qabaa maaliif ooltan? Na qabaa maal ooltan? Egaa maaliin balleessa? Asi bar fiidiyoo gisee deemsan kana kanneen deddeemu jirta. Waan takka takka gagarsiisu jirta. Fiidiyoo wal faana illee xumurannee miti. Xarafaan duraa ilaaleetu maan ati Yuusuf ittiin deemu deema maarree bishaanii fi maarree qopheeffate jechuu kee agarraan ce'ee karaa si dura bahee si qabeetiti. Ammaan tana waan qopheeffattee miti. Yoomiin waa qopheeffadha waan takka hin qopheeffanne bishaan qofaan hin deemachuu jira. Viidiyoo yoo ilaalte duba waan hin qopheeffadhe viidiyoo keessa maal laalin? Hin finne ree fiidiyoo. Maal fixirree duba? Hin laalle ree akka ati bakka isaan hin dhayne si dura bahuudhaaf achi bahee. Wayi. Osoo viidiyoon fixin namni karabbee waan dhoksite fidi namaan jaa. Usmee. Ilmoon iji jirti naa fidi deemi armaan. Dantaa fi gidiree hojjete maal na dakala. Yaa bara rabbumaa ijji armaan itti kan naa deem naa fidi. Fe'isan gadi hin baasin naa isii beekaa. Yalla deem naa fidi. Baasii. Yaa daawwattoota kiyya kun akkuma agartan kana hin agarree jechuudha. Isinii kun noolaan as keessa kaayyadhee kopheen tasaanii hin beeku tafeessan taatu akkana taa'ee Miyyoo naa fidi jeeni kuttee kunno gizeen Yuusuf biratti hin deema jee hunda anaa badii qabata viidiyoo if dura waraabde deemaniituma na qabanii jechuudha karaa baanii isiin viidiyoo laalte osoo laaltee tun xumurin akkaan bakaakaa as keessa kaayyadhe hin agarree jechuudha viidiyoo irratti hangumaaniin an wanni tokko godhu san qofa laalte bishaan dubbadhu qofa laalte jechuudha. Hangam bakaakaa dhokeessu san hin agarre jechuudha. Silaa harkite har'a kana narraa fuute jechuudha. Biraa na qabde jechuudha amma isiin amma garuu Feesaliif isiin silaa bakka takka na dhufanii isaan lachuuttiin godha amma kophaa isiin na taate kophatti itti godhee Feesalittis akkaan itti godhu hin qabu amma gisee isiin as deebite jechuudha. Dubbii irraa fuudheetuma yoo ilmoo naa fidde fiddee fiduu baannaan isiis asii gaggabseetuma Feesal dhaqee Feesalis gaggabsa bishaan narraa fuute. Fiddee? Maal? Fiddee? Hin finne maaf hin fide? Feesal hin gatuun baasin hin jeen mana keessatti itti qalloo hin Way jeen. booyu jirti lee. Haa bochu ree haa bochu. Maal? Ati maal gotta? Harmaan kan naafra ilmootii jaafissan maal taate akki kun sumarraa bareedaa qooyati. Harmaa ani ta'a. Na hubachiista wallaahi. Eegaa maal balleessimee harmaan kan Nama akkas godhaati harmaan kan naafi. Nama akkam Ilmoo tee nagayaan feetaa mi fudhachuu? Eh. Nagayaan feetaa bara. Amma booda waa'ee Yuusuf fi qarqara Yuusuf hin bahiniis hin dabalu faayoo fi Yuusuf. Waa'ee faayoo Waa'ee qarqara isaanii bahuu waa'ee Yuusuf akkamitti hin dubbanne? Waa'ee Yuusuf sababa kee miidhamu jira. Waan tokko nan gootu dhiirtilleen abdii firraa qaba akka waan hin goone. Abdii firraa qabda. Ee Yuusuf maali Yuusuf? Gizee si dhallee irraa bar beekaatuma akkanumatti xiqqoo si goggodhuu kanaaf siin ta'in ati ija tana silaa si balleessuun qaba ture. Waa'ee Yuusuf hin dubbatin. Hin dubbatin waa'ee Yuusuf. Maddiin bahii waa Yuusuf fi faaya isaanii ka waliitiimi isaanii isaa siitu duraanuu obboleetteetiin akkana godhu jirtu maal si naqe? Yoo lamaddii Maaltu akka tan naqini? Yoo- Obboleettii yaa miti hin beeku tan. yoo lamaddii akka Yuusuf san ta'uu feeti malee Yoo. nagee afaan Allah maqaa Yuusuf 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 na biratti hin jiin faaya jinni hin beeku obboleettii yaa miti Yuusuf obboleessini. Obboleettii taanaan deemaa siree deemaa Ammaan siree deemee baasa. deemaa siree Ammaan eessa deemee deemtee baasa. baasta eessa deemtee baasta Naga lakkisiniin hin deema. Harkaata gootaa. Ni deemee hawlaan kanaani. Intala achi gattaa illee achi deemnee achi deemnee. Nan darbinan. Dhiiraa mana kana keessa jiraatu malee wallaahi billaahi waan inni ansu godhu atu hin beektu. Maal na goota? Ni gattayyee waan Maal ansu na godhu. goota? Ni Maal na gattayyee. goota? Guyyaa nama meeqaan na tumsitan akkas na goota malee kophaa ta'e maal na goota? Humaas hin Ija godhu. burdiin natti as hin baasin. Humaas hin godhu kophaa kiyyatti. Kun itti ijaan ilaala. Humaas hin godhu. Maal jette san maa ilmoo tanaa fidi kaa balii deebi. Fiduun jee bara. Ilmoo naas. Na qaqqabda, sana qaqqabda, na qaqqabda, na qaqqabda, na Mana qaqqabda, na qaqqabda, na qaqqabda, Siin qabee. na qabda, na qabda, na qabda, na qabda, na qabda, na qabda, Nagalakkisi lubbuu. na qabda, Nagalakkisi. na qabda. Siin qabee. Ija garaa si keessaa bu'u waliin naa si kaasu. Si kaasu immoo. Sheexanni lafaan si dha'u jira laata. Si kaasi harkaa. Deemuu dandeessu deemuu irraa achi. Namni if danda'ullee naa sheexaana namaan jumee achi deemuu irraa achi. Harkanatti ol hin fuudhin intal. Harkanatti ol hin Feesaliin sodaadde seete. Harkanatti ol hin Feesaliin fuudhin. sodaadde seete. Na daddarbuun kun si Deemuu feemmoo. deemuu irraa achi ilmoo naaf hin Si deemu. feemmoo. Naaf Koo ilmoo dhalaa kanaan fura dure. Koo fura dure. Hadeeme. Nagalakkisi. Nagalakkisi lubbuu. Lubbuu nagalakkisi. Lubbuu nagalakkisi. Galtaa. Akkatti sirra jedhee garaa kana cabsi godha. Qomaa Akkati jaati. Akkati jaati. Nagalakkisi. Akkam na godhuu feeta. Nagalakkisi. Nagalakkisi. Akkam na godhuu feeta. Dhala akka teetitti akkam na godhuu feeta. Akkam na godhuu feeta. Gattaa'e. Gattaa'e naamusa keeti. Naamusa keetiin gattaa'e. Natume ayyaa gumee ilmooti na si harka jirtuun si gaafadha. Naamusa keetiin taa'e. Natume rakkoo Waan ati qaraattan deemeetiin miciyyoo baasaa. Ma baasii deemu. Jaamee si dhufte ati. Deemu jaamee si. Miciyyoo si jalatti hin ajjeesinan. Deema Waan ajjeesina maasii baasii. qaraattan obaasa. Deema baasii aduutu. Harka kaji duunaan baree duudhaa ummaan asii si ajjeesa. Wallaahi. Eh, Ati tam. antaanuma kun waliin haadha. Eh. Tanuma. Deema baasa fa'a. Fayyisarra baasi deemi. Fayyisal maal fi na baasa? Akkasi. Sun miidhagee ma ajjeesu. An Fayyisal ajjeesuun fedhaaree kan Fayyisal baasu. Halaaslee ilmoota keessa ajjeesuu maal feetan ta'a? Ni fedhee. Yuusuf irraa maal goote? Yuusuf irraa gabbu'ii maddii Yuusuf hin bahin. Nagee barbaannaan. Isinillee irraa Nagee barbaannaan ilmoota ijaarsa kiyyaa wajjin nagee an jiraadha jennaan maddii Yuusuf hin bahin. Irraa gabbu'aa isinillee Yuusuf irraa. Kophaa siree. Hoi. Kophaa siree. Edanii baasa obboleetti jira kottu kottu. Naga lakkisi haa. Naga lakkisi. Hoggantaay. Wai. Eda obboleessi kiyya niin baasa. Obboleessa kiyya? Wajjin du'a. Wajjin du'a. Ammallee irrallee barullee wajjin du'a. Wayii mana kana keessatti hafa. Maal wajjin duutu? Mana kana keessatti. Asitti naaf. Asitti hafta akkam? Asitti hafta. Maal Hanga isa isaan lubbuurraa baastu dhiiga isaarraa buun itti xiqqeessite. Maa isaan kutatin Ammallee aaree? dawwaleetiin itti dhaama. Akka kutadhaa Hanga irraa hafeen itti dhaama. Akka kutadhaa nyaadhaa. Haa kukkuttu abileen kukkuttee haa Laa shiillattee. abileenii miti. Akkanuma coraa isaa gartee akkana kutadhaa. Irraa murtee kayyoo dadhabdee haa shiillattee nyaattu. Akkasitti ta'u siin taane. Warra dhiiga namaa luku. Nama jettanii dubbattani. Hanjafni Abdallaan deemnatti akkas godhee bishaan nagee dandame san. Qabbana san keessatti. Na dandamsiisa. Akka ta'e agartani? Ee akkas na Wallaantii ammoo fayyee akkam jira? Fayya alhamdulillah. Kalafa isa cabsitanii isinii bade hatana. Ganaan lafee miila Tanaan kaan isinii isa cabsa. dubbatini. Achiin cabsee ganaan asi cabsa. Tanaan Bakka isinii inni ol gaafatini. kaanitti ganaan isa cabsa. Akkasitti ta'u. Ilmoo naaf itti Hin deemu. fidu. Tanaan isinii Hin gaafatini fidu. akkanaaf. Hin fidu ilmoo. Akkana fidda akkam. Qonna fichisiisi gaa. Haa ilmoon fiduu kana dalaga. Qonna fichisiisi. Akka fiddeettee bilaashi. Ilmoo naaf akka inni deeme. Ilmoo gadi hin kan nuutiti. Ati waanuma garte fiidiyoo sanii wal faana fixee dhufaa. Deem Fiidiyoo san laaluun dhabni kiyya waan meeqa na godhu. Deem laali koo. Ijaan lallaatiin hojjetan as barcee. Deem laali koo. Sodaatee saniin qaba seete wallee nuyi. Sodaa isaaniitiin qaba seete unumaa isiin. Ijaan si balleessa. Ananguma ilmoon harka jirtuu fi harakaata beekaa jala jalcal jaa malee gaggabsee deemuudhaa si wallaalle. Waan takka nan gootu. Naaf iddee ilmoo. Ilmoon fiduun jee bargu meeqaan sitti hime sa? Dara viidiyoo. Afaan Oromoon beektu? Ilmu viidiyoo fiddee. Viidiyoo agareetiin jira bahaa haa fi taa'u haayilaandii bishaan haa bishaan isaanii harkaattiin deemaaniiti. Fi wanta bahaa kas keessaan kaa'adha itti as kan. Harkaas kan. Harkaas kan hin tan. Magaalaa kan siige. Maaliin qabame kunno? Maal? Eessa keessa? Hin finne reen akka Eessa keessa? beekaatumaan isin moonni tokko dhufas keessa kaadde malee achumatti hin dhiisee deeme viidiyoo keessaa beetiin dhiisee deeme. Biseen karaa deemuun beekaatu irraa dhiise beekaatiin viidiyoo keessatti as keessa kaayyadhe. Mee yoon as keessa kaayyadhe garatti hin nyaadhe qullaan jira kunno nafattish ta'e. Intala bakka keessa dhagee yaadni bakka keessa dhagee yaadni. Maaliin himare? Eessa kaa'atte? Eessa kaattee maali gaa wanni kun wanni firii bishingaatii fi firii xaafii taatee arraba jalan kaayyadhu maalittiin beeka ree hin finne siin jeeme eessaan kaayyadhe kunno nafattish ta'e qaama. Atiitu haa fedhin dhufe maaliif silaa faaya gaggabsuu deemte? Itti afuufeen gaggabsee mucayyoo tiyyaas akka qabadhee. Nama dubbiin nan dabbalii gadiin taanarra yanti. Gatiin taanaatu fidee taayichi hin jiru. Gumee qabattaa jirtu taayichi faayidaatu siif gaa. Taayichi maali? Ma Maali taayichi? Taayi taayi taayi. Hattuu haadha rabu. Kunno kabajamtoota daawwattoota kiyya ni argitanii daawwattoota kiyya hattuun akkanuma kunno ani bakaafa kiyya duraanuu argitanii kana beekatiin isii viidiyoo jennaan ingizee isin ilmoo fide jettee kuttasa as keessaa baafadhee deemee ammallee as keessa nafattishtee dhabdee jirti jechuudha. Firsan firsan numaa isaan numaatu danda'itu jaaniimi hin dagagaa Yesuus bira ammaan ba'ee deema. Ilmoo tiyya achi deemeeti Feesal illee gaggabsee ilmoo tiyya fudhadhee amma baafadhe. Waan takka waan na gootan illee hin qabdan. Inshallah akkas kun kabajamtoota daawwattoota kiyya an jechuudha beekaatiin jira caccal jechu jira if abdadhee kaniin harka isaanii gaa ifirraan daddarbiin taa'u jiru jechuudha geessin akka na tuttu kana beekaatiin usee taa'u jira an lafaan isii dha'ee isii gaggabsuullee hin wallaalle jechuudha anis dhala akka isiitiin Kunno bakaka kiyya fuudheetiin kophee isiin as keessa ta keessa taatuun beeku ta abbaa taateen beeku kunno kopheen as jala teessee jechuudha. Akkasi kophee san keessa kaadhee amma isiin harakaata goonaan fuudhee itti afuufe jechuudha bakaka. Amma ka'eetiin Feesal bira dhaqee Feesal gaggabsa inshaa Allah du'aa naaf godhaadha. Akkasitti jechuudha kabajamtoota daawwattoota kiyya kunno ammaan tana jechuudha. Isii gaggabseetiin jira amma isii fuudheetiin karaarraa meessee isatti dhaqaa jechuudha du'aa naaf godha.